Ashama ashama kabajamtoota hordoftoota keenya akkuma yeroo dabre chaa paartii waan waliin ilaalaa turre irrammoo paartii tuu maarketingii meeqa istiraateejii qabaddee dhiyaatteen jira intarpreneurshiipii jechuu paartii tuu qabaddee dhiyaatteen jira. Paartii tuu paartii darbe keessatti akkuma wantoota maarketingiin wal qabatu ilaalaa turre irrammoo arraas akkasuma maarketingii istiraatee baay'ee iddoo baay'ee murteessaa taate. Maarketingii miksi istiraateejii jechuun ana ka honkootiitti baay'ee iddoo baay'ee interestingi jechuun baay'ee namatti tolu keessaa maarketingii istiraateejii dha waan ta'eef paartii kana keessa waan baay'ee namatti tolu waan laalluuf akka waliin baay'ee isinitti tolu abiyyee shakkiin qabu. Kanaaf laayik sabiskaayib godhuu hin dagatinaadha. Hiriyoota keessaniifis sheer godhuu hin dagatinaadha. Hawaasni eegallu ishii. Maarketingii miksi istiraateejii jechuun maal jechuun 4P qaba beekaa. Maarketingii miksi istiraateejii 4P jechuun piraayis, piroodaakt, pilees, piroomooshin jechuudha. 4P. This marketing variables as manipulate managers and can manipulate as control with variables. This marketing variable. Warroonni jechuun marketing variable keenya kun jechuun that marketing managers kan wantoota jijjiiramaa marketing kun jechuun marketing manajerii marketing tokko kan manipulate kan hoggantu kan mootootu jechuudha. As control with variable. Variabiloota akkamitti to'atamaa akka to'atamu. Takkaammoo vaariyaabilii inni to'ate ittiin gabaasaa jijjiiruu danda'u takkaammoo gabaa ittiin to'achuu danda'u keessaa jechuudha. Okay, this include maal of keessaa qaba? 4P, 4P nuti jennu san maal of keessaa qaba? Maal of keessaa qaba jennee kan laallu? Prodaaktii of keessaa qaba? Piraayisiin of keessaa qaba? Pileesii yookaan chaanaal kan jennu yookaan piroomooshin kan jennu kan jechuudha. Okay, tokko tokkotti haa laallu. Prodaaktii jechuun maal jechuudha? Gizeen riifarsi tu guddi jechuudha. Guddi yookaan oomisha keenya yookaan sarviisii. Produce nuti oomishnu for sale gabaadhaaf gurguraaf dhiyeessinu jechuudha. The product and the service, productive service kun jechuudha should relate to what needs is. Maali hojii dirqama should jechuudha. Dirqama maali hojii walitti hidhata qabu qaba needs fi wanti customarii keenyaatti hojii walitti hidhata qabu. Waan customarii keenya barbaaduu fi waan customarii keenya bitachuu hawwusanii wajjin walitti hidhachuu qaba jechuudha. Kanaafuu productii jennaan inni san jechuudha. Inni jalqaba 4P yookaan marketing miksii keessa paartii inni jalqaba jechuudha. Inni lammaffaa pricing. Pricing jechuun maal jechuudha? Process jechuudha. Adeemsa set nuti ittiin set gonnu ittiin murteessinu jechuudha. Set kan pirootaa nuti ittiin process nuti ittiin waa murteessinu jechuudha. Maal pricing keenya san for product or service. Productii amma asitti jechuudha. Productii asitti oomishnee customarii keenya kanaaf wajji wal qabsiifnee oomishne san. Birrii takkaammoo maallaqa inni ittiin gabaarratti ittiin bitamu tooftaa nuti ittiin murteessinu maal jennaan seetii nuti itti goonu maal jennaan piraayisiin kennaan. Your price must be low yoo ta'e low enough yoo ta'e attract customers. Customarii kan jechuun baay'ee hawwachuu danda'a. High to earn business as profit. Gaafa san maalii biizinasiin keenyallee profitii guddaa argachuu danda'a jechuudha. Yoo piraayisiin keenya baay'ee kan guddataa customarii waan irraa bitachuu danda'u. Lakkuma piraayisiin xiqqaatiin. Jechuudha diimaandiin uummata hawaasa keenyaa takkaammoo kastamarii keenyaa guddachuu danda'a waan ta'eef kan ikoonoomiksii irra baratanii jirtan jennee ween kastamariin diimaandiin gaafa akkamii guddachuu danda'a gaafa akkamii xiqqaachuu danda'a kan jedhu jechuudha. Innis dhaffaa pilees jechuudha. Pilees means different way haraalee hedduu getting your product. Prodaaktii nuti oomishnu san kan namatti argatu yookaan sarviisii san to your customers. Karaa nuti ittiin dhaqqabsiifnu jechuudha. Different way of getting your product and service to your customers. Karaaleen ati ittiin oomishtu san kastamarii keessan itti dhaqqabsiistu maal jennaan pilees jennaan. Kana jechuun oomisha tokkoon oomishee. Pileesi bakkaan itti kastamariin gaggeessan oomisha sanitti argatu jechuun karaa biraatiin kan jechuu danda'a jechuudha. Distiribuushinii jechuun itti qoqqooddu san karaa nati oomisha keessan ittiin kastamarii kee biraan geessu san maal jennaan pileesi jennaan. If business is not located near your customer yoon jechuudha biizinasiin keenya jechuudha bakka biizii kastamariin keenya jirutti kan hin dhiyaanne taate you must be find a way to get your product or service to where is it to customer to buy. Dirqama maal godhuu qabda barbaaduu qabda jechuudha. Bakka kastamariin ittiin oomisha keessan salphaatti argachuu danda'u isaan bira ga'uudhaan jechuudha. Kanaaf iddoon barbaachisutti kun osoo hin taane bakka kastamarii akkuma reefuun tana foormii pileesi yuutiliitii irra dubbannee paartii isa dabree keessatti jechuudha. Sani hojii qabata jechuudha pileesi yuutiliitii jechuudha. Kanaaf bakka kastamariin barbaada. Yuumasti yaala dirqama find way karaa barbaadu qabu to get your product. Karaa namni ittiin prodaaktii keessan yookaan sarviisa keenyatti argatu to where karam. It is easy bakka salphatti jechuudha to customer to buy. Kastamariin salphatti osoo rakkanne ittiin buy ittiin maal ittiin bitatu jechuudha.
Okay, promotion jechuun inni afuruffaa for beekanya keessaa inni afuruffaa jechuun informing beeksisuu jechuun your customers customer keenya jechuun of your product product waa'ee product keenya ammallee service service keenya jechuun attract them to buy them. Ittiin tooftaan walitti attract isaan itti goonu jechuun ittiin hawwachiisu akka isaan maal godhan to what tun kun amma ilaala jechuun purpose garisa jechuun asitti jechuun maali akka isaan buy them waa oomisha san ittiin bitatan jechuun. Promotionii maal bukka isaa qabaatu danda'a ni ilaalla type of promotionii advertisementii sell promotionii public city personal selling ta'uu danda'a advertisementiin jechuun TV faa irratti maasxaa garaagaraa maxxansuudhaan beeksisa garaagaraa godhan sell promotion jechuun gaafa namni waa asirraa bitate waa'ee promotionii waa'ee gabaa keessa san gatii xiqqeessitee gurguruu faa public city faa non paid promotion bakka hawaasni jiruufatti konsertii garaagaraa qopheessitee achirratti jechuu waa'ee gabaa oomisha keessanii san dhiyeeffachuu faa personal sellingii faa namni garaagaraa magaalaa keessa deemee kaardii garaagaraa kannee waa'ee oomisha isaanii beeksisu waa hedduu jira jechuudha kanneen kanneen type of promotion dha inni waa kan wal ilaalu taa'a jechuudha karaa fuulduraa jechuun asuma keessatti jechuudha. Okay use advertisement dala advertisementii fayyadamne jechuudha to make customers customerii keenya kana gochuu more interested akka inni baay'ee xiyyeeffannaa itti godhu jechuudha buying your product and service serviisii fi prodaktii keenya kana akka nurraa bitatu godhuu dandeenya jechuudha. Some useful way of advertisement karaaleen nuti advertisement itti goonu keessaa tokko saayinsi karaa mallattootiin ta'uu danda'a boordiilee garaagaraa maxxansuu ta'uu danda'a poostara garaa maxxansuu ta'uu danda'a handaawutii garaagaraa namaa laachuun ta'uu danda'a biizinas kaardii garaagaraa gaafa namni sirraa bitatu laachuu ta'uu danda'a piraayis liistii garaagaraa dhiyeessitee gatii gabaa xiqqaa guddaa maal jettee dhiyeessuu dandeessa bifa footootiin footoo sooshaal miidiyaa irra godhuu dandeessa bifa oduutiin dhiyeessuu dandeessa karaa garaagaraatiin advertisementii godhuu dandeenya jechuudha. Okay what is the marketing strategy? Konseptii baay'ee murteessaa ta'ee dhufaa jira. Inni kunillee tokko kanneen akka 4P san keessaa inni itti aanu isa kana jechuudha. Maarketing istiraatii jechuun maal jechuudha inni proosasa beekan proosas zaat kan allahu kan hayyamuuf jechuudha allahu si godhu jechuudha maal aan organizeeshin ga'e to concentrate akkana xiyyeeffannaatti kan it's limited resource. Resoursiin nuyi beeka resoursiis limited wanti is unlimited ja ekonomiksiin jechuudha on the greatest opportunity on what. Resoursiin keenya resoursii efarkaa qabnu kan daangawaati on the greatest opportunity guddaa jiru waliin to increase sale tooftaa nuti ittiin maal goone sababa maaliitiif increase itti guddee seelii keenya kan oomishni kan waan gabaa keenya kan gurguruu tooftaa nuti ittiin waan gurguruu san itti guddisu ammallee tooftaa nuti itti achiif galmaan geessifnu sustainable competitive advantage. Gabaa keessatti kompiteetiif advaanteejii ittiin arkannu san takkaammoo ittiin achiif goonu san jechuudha. Maal jennaani maarketing istiraateejii jennaan. Maarketing istiraateejiis emmeetik tooftaadha jechuudha. Fokosiin gara xiyyeeffannu jechuudha. An organization energy. Energy organization keenya ammallee resoursii organization keenya. On course of action which sanuu kan ta'e kan lead kan si goone kan si oo lead si godhu sun guide si godhu kan si hoogganu jechuudha. Increase sale tooftaa nuti itti liibituu kan itti nu geessu jechuudha liibituu kan itti nu geessu increase sale seelii keenya kan itti increase the sale seelii keenya kan itti guddatu jechuudha ammallee dominance of target market gabaa keessatti olaantummaa ittiin fudhannu jechuudha target market keessa jechuudha. Marketing strategy combined product development of keessa wantoota garaagaraa walitti makachuu danda'a product development faa promotion faa distribution faa. Pricing fi relationship marketing ammallee other element in marketing goals fi of keessaa qabaachuu danda'a how inni explain ni ibsina ammallee how they will be achieved kan jedhu kan wal ilaallu taa'ee jiru ammallee kana jechuun explain how they will be in achieved kana relationship marketing ammallee marketing goalii kan jechuu and they explain ammallee ni ibsa marketing strategy how they will be achieved akkamitti kaayyoo keenya kana galmaan geessifanna kan jedhu jechuu. Ammallee identify within state firm yeroo gabaabduu is time frame jechuun yeroo murtaawaa keessatti fadhu waggaa tokko keessatti ta'uu danda'a fadhu time frame taargeetii qabaannee jechuudha yeroo gana keessatti waan akkanaa galmaan geessisuu qabnee inni gabaa keessatti nuyi ta'e karoora nuti itti baafannu maal jennaan maarketing istiraateejii jenna jechuudha. Maarketing istiraateejii determine the choice of market the target market la choice filannaa filachuu jechuudha target market of segment segment jechuun. For example segment jechuun qoqqooduu jechuudha maal oomisha ma fakkeenyaaf gaafa shamizii takkammoo kaammoo kofoo yookaan surrii takkatti oomu gaafa tolchinu jechuudha kan ijoollee kan nama guddaa kan ga'eessaa kan dubartii addan qoqqoon segment jennaan waan san jechuudha. Enda positioning enda marketing mix
Position gochuun poozishinii barbaachisoo irraan ga'u. Markeetingii miksa jechuun 4P maal piraayizi, piroomooshin, pilees maal jennaan piroodaakti wantoota isaan kana markeetingii miksa ammallee allookeeshin of riisoorsi. Riisoorsii kan keenyisan qoqqooduu jechuu haala gaarii ta'e. It is effective when it is an integral component. Gaafa inni kan baay'ee effective haalaan gaarii hojii irra ooluu danda'u when integral component of overall firm strategy and define how the organization will be successfully engaged in customers and prospect and competitors in marketing arena. Okay. Marketing strategy keenya keessa marketing strategy keenya I think isa afur motion ulil la lechum toftan marketing strategy nu tinger ma kende gesu dende toftan strategy nu tibafa nu kaisa okay inne tokofa pricing strategy price malechum ijechun value placed lechu value placed on what the exchange value nu ti irrekhenyechu what wan nemis ndijirachu sanin irretechu something of value se value senra is exchanged kan to for satisfaction certification and utility masabama marketing value senra kan exchange gone certification erkachu fi utility once senra gamachu erkachu utility gamachu once erkachu include tangible to nda one samal to nda intangible to nda one dimdi price erkachu kanechu kharabirati good to nda one kharabirati mal to nda service to nda chu kanechu it related directly revenue wajul qabata le ka pricing kanechu profit company ke to profit isa gafa calculate guru barbadu total revenue wechun hamma inni gurgure ammalle manni gurgure gati sa arka gali wali qabate irisu total cost wechun baasi isa san gurguru itin baase wechu karra irisu taayechu to tr wechun male total revenue wechode tc wechun total cost taayechu profit wechun total revenue minus total cost wechu to come up with this situation kana ujinga gava wal bara wal fa usan kana ujigara marketers use mal pede mude dynamic pricing strategy gara gara pede mude ndacho isan san kesa ala lume ta strategy company tengi to gava pricing ke murte set to go murte so et fa gede mo kaisa to ftale he dujir pricing scheming na ni jel qaba mal jennani pricing scheming ke type of marketing strategy firm use by charging the highest possible price ejo kana ejo type of ta campaign ke nisako strategy gaba sa itti hunde foto khaisa sanira kan pricing khaisa ejo use khate fayde by charging itti charge go raha wetu highest possible price mudda to ko ejo that buyers kan nemni bitet who most desire kan buyers nemni bitet so most desire omsha bitet so buy inni barbaade product will pay product is an equivalent for example kan ejo most desire ejo mbokenya afgunu so gudeni beten genete na mana so gudde product nyanni samale bilchata imbilchatu ejo for example so samale jade gaba khisiti so gudde sal suqi takamu gurguru mochu company to omshe gaba gurguru ana male namni company omshe kana ebite tunjuru takabu omshe ni kuni di sunjuru kanaf aggafa de yonin jeetille namni bitachuudaf waan nidis yoante account isosonde waan sabar baake soante qarshi fadeyo joonis ni bitataaje e yo kayyaataade tofta price kemi fayde ma pricing scheming fayde price jelqaba kanarratecho pricing qengati udarrafawochu le kana yechu it is attract la hawochu marketing segment qoqodechu market it is more interested bakka segment ti marketing kana kaisa ay market adaba bafate ti iddo ko iddo nemi baye ti la more interested rago in quality status sterkan le uniqueness it is one to kana it is the case customer demand most in elastic asarati in elastic one je no jiraju in elastic if elastic one je no jir isa kana ti economic sense baratani jirtan jete na mana elastic in elastic ti customer fadi ni sa in la wente ti in la la mochu kana ti tun dirqame wa ni bitato ti kana ti tun qarra namni omisha kasa wo ni bitate u chusi bra yo kan qabaneta de filanno bra yo qabanne ma jena in elastic jena for example fakkeenyi gaarii asirraa misli haase Itiyoo Telekoom fudhufin dhiisan gabaa keessa amma safarii koom dhufe malee gabaa keessatti duraan siimkaarrii tokko birrii dhibbaa magaalaa tokko keessatti I think iddoo inni itti guddadheef akkas gabaa keessatti gabaa keenya keessa isa qofaa jira jechuudha ofiisa qofaa jira ofiisa tokkichaa kana ofirratti gaafa dheexee siimii tokko jechuudha bitachuu barbaadde inni kun birrii dhibba shanii siimii eeguu danda'a
Malif simi kana raba ye taraga wechu bawani fa i more interested wani rabo kana na antau le te yo kan dimta de baka simi bira rabi te tuni yera simkarni inju kana ko mal godir kamte bita techu kana fa din ke wala sitin e gam ne bichu mal jennan tofta wontek in elastic jennan echu kana fu pricing ke si kanu ro kan jer qabar mal je pricing scheming fi fayda me techu okay penetration ni price yechu mal yechu strategy price of the product pricing the product to ko and reduce the comparison to competitors price and our product price to la o mushe to ko gati ni sa reduce ni tikate kan ye chu ka kan na fame chu ani ra ga tikate compare to the competitors price warra aka ati si waji gabade so san isan san ni waji compare go de chu for same product o mushe wal fakata ra te chu to the penetrate kana to into market into increasing sale sale se gutu bachu for example fakani mana kay rebu sene gaze sene gazu Safaricom dorgoma Ethio Telecom te fejerechu penetration pricing feide mudanda amma Ethio Telecom masaba maledi johani fi inni gati baye qali te hinjechu omisha sa kan gurguru tade customerin inni qabusan gati kana te feitu esare ga Safaricom bra da kanjitu mal kom same product e charger abe ga sedi ma sim card di bitachu ro tachu omisha wal fakata oba bitachu la kana bin ni smal ko dechu kacholle ti sim card di ferka bo kana guru ma jennani Ethio Telecom mi jechu ni chu competitor surprise di chulla la garte ka be Ethio Telecom ko safari ko dufe birri ko da shan gode yechu dufe ni ni smal ko dechu tirka mata ka birri ko da shan la ka sa gode ta kamo birri ko afur gode yechu isa sani oji dorgo mechu gafa jitu durgoma kheti wajji wal durgomte pricing e o mushe kheti san tikay sit sababu malati increasing ma seli kheti gudi fachula gafa akas gude mal jena penetration pricing na okay cost inni tianu yitu inni sada fara inni sada fachu cost plus pricing na any amount above unit cost may be considered as a cost plus pricing for you mu fakanya o mushe to gafa o mushe to yitu o mushe son o mushe ura basi tibafte san hundo wani tizabde chu poasi tizabde san izabde omushe basi gize gize beha basi togo gize basunu trifi arkanna basi bafnu kan gafa gugurre radi fanna ni warabba na ga basi rabba mi san cost tibaba san it double profit mi arkanu san irad double yoni bi kan gugurru tate mal jinna cost plus pricing chu cost is basi tibabne san irati mal pricing gize irad double chu okay markup pricing yechu markup pricing yechu certain percentage yechu percentage no yechu ratio wat shotoko selling price irati mal add unit ilala masego nega garagaru masengo unit cost yechu average dan yechu cost unit renya wali hirre esa sanirati certain price toko yoni bit say price mu price wat kishun profit ngi debul toko gavarra debenni mal jenna toftana kasi market up pricing na computation oriented pricing yechu customers consider it the yefna kase gejojo customer price competitor price worasi durgo musan pricing isan gabarati omshe si walfakatu isan sajjal qabarati yefna kase gejojo ene la mafa but the market type matters kanetu ammo gabanu te kase gesno kama kanjelu let yefna kase belchine kanibi pricing mutesnio tate majenani competition oriented pricing na enni tianu odd even pricing na odd even pricing ko psychological pricing method based on believe certain price or price range are more applying to birds for example fakenya fro no sera fakenya ba yis ni gelo nda ama fakenya gaba to ko kaisa sendani ye tu birri di basagal isin ni ku nda suqi to ko e tani wa bitu ju barba dana jin fakenya mala fro no bishan to ko fro no islandi bishan etti du ba bitu ju barba na bishan top asitte ju suqi isa durka suqi e a enu na asitte asitte suqi e jiraayen asitte mo suqi bi jiraayen fakenya bi tu suqi waleta inni asii kun pricing me gurgure bishan kana yechu birri di basagale gurgurayen fakenya yechu inni birri jiru kun mo garu me gurgure beitani birri ibasa deti fi sagalta mi fi sagal birri me garra sagalta mi sagal tu qashana yen ni fakenya tu qashana duwa tu qame garra rese duwa tu qashana santime santime sherrares psychological pricing namni kham ni fe bitata kanela isa birri jiru kun psychological pricing la la ma kana fu male birri shan tamman kanara afurta mi sagal tu qa sagal sha jo jenne psychological pricing orna odd even pricing kan nan tofta kan yiju sini gele jere jete na bedda okay inela ma fada marketing strategy kaysa inni tokofa kan to revolale male
pricing strategy. Ini lamafa promotion strategy jechu. Promotion jechu communication jechu walina asau jechu campaigning ni end product du za customer. Computation is communication of company campaigning to ko jechu end it is product product isa enyoj customer yoji gaba walin jechu communicate kuroju waligal jechu. Promotional strategy choice filachochu target market market groove barba du sam filate formulate formulating get to tolchu most of appropriate promotion promotion mixi by ye appropriate kham by ye mijawas ite gaba to influence it promotion ye resani gaba om shere khan itin base batu mal jenane promotion strategy la isan kesa promotion isan kesa kumare bujede um wasite lalla to kufar anjuru mali advertisement advertisement to any page to la khabalti khabala muhund khafadiyato non personal kantechu non personal any paid form of kan non personal kantechu or one way cartoon of it or mass communication yetu mass communication yetu mass media yetu media le tv retolunda or youtube retolunda ara kana yetu about organization organization why organization retechu goodies why goodies ready om shagadi service ready why ade ready by an identified sponsor sponsor at the bottom me gavanuti advertise gun magena advertising na ne la mafan personal selling yechu two way follow communication yechu two way follow communication yechu nemi ta ko fetiti wa om shasa sitti and abdeti om shwa om shagana om shin riye kana qulqulna kana qabaji sitaso kana mona raja qasechu face to face communication yechu gabo wa om shagadi san face to face communicate go de magena personal selling etani yechu ne la mafa public relation yechu public relation yechu communication sake change of perception of competitors shareholders suppliers employers of publicity of a company or product kana yechun an yav company khani omish san kasetechu share garagara na magurute shareholder ota supplier ota employer ota khedin yechu omish khedi san public hawaza kan si base ntadi public relation jennan yechu okay sell promotion yechu no mo this promotion type of involve short term incentive of kesa haba kana yechu document ifa khani ndeza free sample ifa khani ndeza ama kana yechu sell promotion yechu omish khana ama kanya gafa namne dufe ationi fi yechu namana fiddu yunivichu ga yunivichu in customer kreti kana kana fiddu tade ano mushari reisa birri angana sira qannasu lenda takamo trifi omisho duran discount si guru lenda takamo yunivi fin duran frishan si guru takomo irabusa atomaye chu khatfayid na unfa kay to kosi kana lenda tofta be bi fakana kana di guru den desa chu mal amma khan sampli takoto koda fagide malala dadi fakanya amma unyata leato wangaragara leato fudi fayyide milali bilbilato kumbitarato wangfad fudi fayyide milali torbanto kujichu fayyide milali bilbiligi yukum baayye khasi tamachya wata narrabita yeddeyo bifakana kongo utade sell promotion genna nichu okay inisa defa da ta marketing strategy kaysa inisa defa maali manisa defa distribution strategy chu it is successful product and service productive service inga nito kukalma yichu milkawan toko chu kan jechu dende we nothing unless banavisa cha service can be communicated clearly target market yo joni vijechu communicated wa khawlin kunna metale ma nothing get unless you nothing product into omission to ko ma nothing get ma value ko unless you mal table benefit ni sa jechu kom target market baka barba ke san bre joni bi kan to omission ni san kan gese metale ju product focus the competitors worrejechu combining dorgo musan product focus garfogoden establishing is the most appropriate distribution strategy on this unde patanjechu mal establishing is the most appropriate campaign mijawajechu distribution strategy tin kokodenjechu kodemin sapo practice is a major bayela is it ratiyevanna takhnejechu bu major sanitechu mal key sanitechu mal fruto sanitechu mal to success milkaw sanitechu and the maximizing sale and profit sale sanitelle karani to good fatan amalle profit sanitelle chu marketing channels are individual or organization thousand channel and jitin wa wakonno kun involve on kwesa qabat the process of marketing product available for use consumption by customers chu channels is improved exchange efficiency channeling kenyu kun beka channel gitu toftanu jitin
ittiin qoqqoodnu kun jechuun to'u distarbii ittiin qoqqoodnu yoo sodde to'u improof itti fayyadamne improvement exchange efficiency eeguu tooftaa nuti exchange kan jennee itti maal efficiency ittiin goonu improof ittiin goonu jechuudha. Itiis maarkeetingii chaanaaliin keenya kun daayireektii fi indaayireektii ta'uu danda'a jechuudha. Bakka lamaan kanatti baasuu ni jechuudha. Daayireektii chaanaal jechuun mee chaanaal akkamiiti? This type of chaanaalii produusara inda induusara daayireektilii interaakt. Kana jechuun namnummaan jalqaba oomisha san oomishee fi namnummaan oomisha san itti fayyadamu gaafa walirraa bitatan maal jennaan daayireektii chaanaal jenna. Kana jechuun jiddu galtummaan hin qabne sadaffaa eegalu sun jira. Amma fakkeenyaaf anummaan deemee jechuun bishaaniin bitadhe taanaan faafrikaa bishaanii san dhaqee itti fayyadamaa bishaan dhuguu san tokkichaa san dhaqee gizeen achirraa bitadhe zaasi daayireektii chaanaal. Yookaan ammoo kallattumaan namni oomisha san oomishee fi namni oomisha san itti fayyadamu gaafa walgaa walitti dhufanii walirraa exchange godhan daayireektii chaanaal jenna. Daayireektii chaanaal jechuun type of chaanaal intermediary jira jechuudha. Jiddu galtummaa jira. Insertii bituwiin seelaars inni baars gurguraa fi bitataa jiddu. Kana jechuun namni tokko dhufeeti kaampaanii irraa fuudha magaalaa geessa jechuudha. Magaalaa irraa inni nuti eenyuuf kanina nama kan walaalama fakkeenyaaf yoo fudhannee bishaan immoo kan fakkeenya komaan isin kaasaa jiru kanaaf rogu. Gaafa bishaan warshaan bishaan toophii tokko fakkeenya fudhatan bishaan maqaa hedduu jiru waan ta'eef fakkeenya kan nuuf fudhadhe jechuudha. Kan itti fayyadu baay'ee isaa waan ta'eef aannan biratti jechuudha. Bishaan toophii gaafa kaampaaniin tokko warshaan isaanii oomishu fuudhanii warra bishaan qoqqooduuf warra jechuudha riteela wanta jechuudha marchandaayizii isaan sanii fuudhee geessa jechuudha warra jirmaan gurguruuf geessa jechuudha isaan sana jechuudha warra chirchaa roosuun jechuudha fuudhee geessa isaan sana immoo jechuudha. Isaan sanirraa dhaqee warri suuqii takkaammoo gurguru dhaqee bitata jechuudha. Warra suuqii sanirraa eenyuun bitata jechuudha. Nama itti fayyadamu maxarrashaan dhufee isaanirraa bitata jechuudha. Giddugaltummaa nama tokko kan lama jirtu jiraa jechuudha. Gaafa jennaa indaayireektii maarkee chaanaal jechuu dandeenya jechuudha. Kana jechuun indaayireektii chaanaalii keessa maaltu jira? Maarchantii jira laa? Nama waa gurguru wol seelarii jira. Warra amma qaba kanyaaf chirchaara osoo hin ta'in akkuma waliigalaa gurguruu sanyii. Riteelers jechuun warra qoqqoodu jechuun deelers ajantii ta'uu danda'a biroogers ajantiin mana akkasii beekuu ta'uu danda'a wantoota garaagaraa ta'uu danda'a akkuma fakkeenya isaanii kaasa kanarra baay'ee hubachuu dandeessu ni waan danda'a jechuudha. Okay seeliin ganda kastamar sarvis jechuun maal jechuudha? Seeliin ganda kastamar sarvis koonsept of sarvis jechuun maal jechuudha? Sarvis jechuun any activity hunda fadhe waa ta'u andartee kanatti sitti hojii keessa irra hojii ta'e andartee kati gootu to fulfill customer service. Fadhii kastamarii keetii san galmaan geessisu waan ati gootu hunda maal jennaan andartee kubbanne ati gootu hunda maal jennaan sarvii jennaan jechuudha. It is any act gochuma fadhe yookaan performaansii waan paartiin tokko gootu kan offer see dhiyeessu to another paartii biraatiif jechuudha. It is essentially intangible yookaan ammoo does not result in ownership of anything. Okay product may or may not be a physical product ta'uu danda'a. Product is may or may not tie into be physical product. Distinct physical product into production kanyi tokko may product ta'uu danda'a physical waan qaamaan mul'atu ta'uu danda'a ta'uu dhabuu danda'a jechuudha. Kanaafuu wanni nuti jechuun distinctive addeessa taasisu sarviisii kanyi intangibility isaati jechuudha. Intangible jechuudha waan hin qaqqabatamne takkaan moo harka hin qabatamuu danda'e. Inseparability waan addaan hin babaan. Variability wantoota amma qayyaramu. Partiability wantoota badu danda'u ta'uu danda'a. Or opposite as insaan kun maal jechuun wantoota inni opposite godhuu danda'u jechuun maal garaagaratti ta'uu danda'u jechuun karaa biraatiin maal gurii irraa jechuun feature of kana jechuun tokko tokkotti haala lume kana jechuun intangibility maal jechuudha inseparability variability fi partiability kan jedhu tokko tokkotti jechuun isaan hundi kan laallu ta'a jechuudha. Intangibility jechuun maal jechuudha show kan jedhu pure service. Sarviisiin qulqulluun tokko cannot be identified addan baafamu term of physical dimension. Physical dimension dhaan jechuun adda baasuu hin dandeenye. For example fakkeenyaa fudhannu sarviis jechuun dhalama goods jechuun tangible jechuun waan harkaan qaqqabatamu. Amma fakkeenyaaf bilbila gizee bitatu maal jennaan sarviis tangible jennee harkaan qabachuu dandeessa ilaaluu dandeessa itti fayyadamuu dandeessa. Garuu kaardii mobaayilaa tajaajilli nuti inni gammachuu yookaan viidiyoo garaagaraa fa'aa achirratti itti ilaallutu gurguddisan sarviisa nu waan jiru jechuudha. Viidiyoolee takkaammoo wantoota nuti achirratti agarru san qaqqabachuu dandeenya? Qaqqabachuu dandeenya. Maal intaanjabil jenna? Kanaafuu intaanjabiliiti jechuu dandeenya jechuudha. Okay. Concept of inseparability jechuun maal jechuudha? In other handies karaa biraatiin jechuudha. Production and consumption service are inseparable. Production oomishuudhaa fi waan san itti consumption jechuun itti fayyadamu sarviisa garaagara. Kanaafuu sales occur just before post production duraas consumption duraas maaltu argama
seeltu argama, gurguruutu argama. Egaa bitatte booda itti fayyadamtu. Gaafas maal jennaan inseparabiliitii jennaan jechuudha. Okay. There are also feature variability and partially associated in service. Okay, service highly variable. Service in Kenya kuna chibaji amma sochoja because man depend on who provides it. Any to service and is an jolorati one manage depend on your rotate eva to bitu. When you mevi ST omission service in Kenya san ya ta le kanjo one of case abatu kabaye ne chu jira mara chu. In addition to this service, service are produced and consumed servicing kan yakan omishamu kan ive to produce dit amaletin et fayedem at same point yerol fakata kaze dibira and ze a totally perishable at right after use eget fayedem mode ni batay to perishable to nakaze chu. Okay, service cannot be reproduced. Servicing kan yara dibine malle omishu ndendenu as consort of object aka consort of yeteka it can be vary from one moment to the next yero takarra kare yero birati garagru ma qabachu ndamande rayfu customer kin to ko fe guta ke tigamma chiste ma fakenyo fo etal ma fakenyo fo etal video we ta ka fakenyo fo etal ni laltan internet dir baye to ko waltan sorry me fakenyo baye sinigolo kana wal qabatu ko birayo lale khamto jira filmi filmi ta ko afro etal filmi series ta ko gize la la jirtan party khalesa dabato ko igal altan jirtan party it is ilal mama it can vary from one moment to another momenti to korra gara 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 mama reproduce gun the satisfaction arra khale gani gele de bisa arra gisi na de bela boru akka khale sen nega machi so da gun da parto man kali da boru iftan nega machi so da nega nega machi so chu kana gamma kisu mali party bra hario dar kele chu kana fu reproduce gun den nyu mal gamma chu gani sen akka hari ti amma zu kana mar la lafna boru zu tigamdu akko magalet inden da wa ne kana fsal bi zen nale chu bi fa kana taw den da chu basically on concept concept sarra da bene yoni bu akalla lu tate service is characterized by situational rat ye bete chu situation wa hale ro rat ye bete difficulty to the major amalle major guru mitu fata subjectivity abati fe de musarrat ye bakunda influenced by service providers namma wa mo san service mu de su saninu influence de taw den da chu servicing ke ne chu ko ze de sa concept of customers customer ye chu ma ye chu me alal customers ye chu a person namo yohan organization to ko chu that buy kanura bitu a product product yohan service either for use itifayde mudama for resale amalle ifayde mu yohana mo mal irredi bine itifayde gurgu sorry la la kan a person namo to ko namalle to nda namo to organization to ko to nda organization abato that buy kanura bitu a product product yohan service that either for use itifayde mudabi yohan for resale irredi bi o mushe ngisan gurgu mabitu customers can be internal customering kan inu campaign mukenye sang o mushe tan kaisa to nda kan yechu member of the organization ngene o kan external to nda company kan din ala yechu kan coming from outside company kan din ala lu fu nda yechu customer ma fakenya gaban omisha ta omishu warri company ta kiyasan kaiso omishu len omisha san no ji hoje tulle omisha san ra fani ka ba finda isanis customer ke ye internal de chu sanamo external de chu no mogoru warra company san kaisin jirre warra gaba ye chu ana ba external gaba ke sin chu outside strategy activity needed for quality customer service delivery delivery customer strategy de ba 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 chu mo jir activity need is for kambar bad for quality customer service delivery kezati kanu bar ba kezati tokofa strategy kemi babachu gamne clear customer service strategy establish guru gamne tokofa ene lamu fa ensure guru gamne chu correct people in the place correct people in the place jirachu in namatin presi geisinu san namni nu di barba ci sta kamu nu rafu san correct ta usa da babachu gamne chu ene lamu fa na material service delivery process clear to gamne chu omission nu di deliver gonu san kil adaba maybe kan gamne chu delivery process in sa inni afrofanje chu improving term of process of improvement the quality monitoring and recovery control sense is improve gulu kan process improvement ka sete chu quality monitoring le ka sete chu quality sa monitor gulu rat le tintalu rat takamle kulkulne sa tocho rat le chu inni duma inni matarashara participatory management le jiracho ba chu toftalen inni shanan kuni toftan di strategy activity need for quality customers need delivery itin utolcho facho den denyochu. Okay, ni tianu customer handling customer refer ka to service satisfaction kan jiru ta customer handling satisfaction is a key success of organization customer refer ka to service ta kamo customer ke gamachi suvi satisfy gudun
Organizationii tokko maal jechuun furtuudha jechuun maal isaadha jechuun galma gahumsa isaatiif. Manaajeris and employers manaajerii tokkoo fi employers jechuun employees namni nama qaxxaru tokko should work hard in hand in hand. Amma waliin hojjechuu qaban jechuun maal improve service delivery programmii keessatti guyyaa improve jechuun fooyyeessu their service isaanii delivery biraan gahu jechuun program. Programmii ittiin nama sarvisa keessan nama biraan geessu keessatti improve fooyyeessuu keessatti maal manaajaraa fi impolooyisii waliin hojjechuu qaban jechuudha. Existing customers must be satisfied. Kastamariin jechuun pro-sarviisii keessan sirraa fudhatu kan amma ati isaaniitti okaabeessan tolchite san satisfied must be satisfied ta'uu qaban. Dirqama maaltu qaban? Oomisha keessanii gammaduu qaban. With what existing service? Sarviisa si harka jiru sanitti jechuudha. Existing customers jechuun ammallee jechuudha. Also means potential customer jechuudha. Warra oomisha keessan sirraa bitatu jechuudha. Kan ati isaan saniif oomishte jechuudha. Okay, kanaafuu kan ze'in jechuudha. Kanaafuu xumurree jira waan ta'eef akka yeroo gaarii waliin dabarsine shakkiin qabu. Yeroo itti aanu chaappitar 6 kan waliin laallu ta'a. Kanarraa kanumas irraa hubannu ta'a. Waan nu wajjin turtaniif baay'ee galatoomaadha. Hiriyoota keessan biraan gahuun dagatinaadha. Yeroo itti aanu chaappitar 6 kan qabanneessin dhiyaannu ta'a. Yaada keessanii fi koomantii keessan laayik shee illee ni barbaanne ni jajjabeessuun dagatina. Mallattoo sabiskiraayibii tusan tuquun baay'ee dagatina. Ammallee wachaawariillee kan dubbaluuf asirratti silaa laaltanii baay'ee dhiyeessuun ijaa. Hiriyoota keessanillee sabiskiraayib guyyisuun dagatinaadha. Baay'ee nu cinaa warra dhaabbatan koorsiilee baay'ee qabannee dhufuu dandeenya. Kanaaf jechuu yeroo gaarii waliin dabarsinee jirra jeetiin eegaa. Kanaaf yeroo gaarii waliin dabarsinee jirra. Yeroo itti aanu chaapter 6 akka waliin gahuu eeggachaa nuti nagaa rabbii keessa jiraadha. Chaawu.